Jiruu jireenya namaa ta'ullee hawaasummallee ta'u uma hundaa'u jalqabni isaa akkuma amma isin irra jirtan kanaan jalqaba. Kanaafuu kun akka qalbii cabaatti akka hin fudhanne, hammam takka nutumti kunuu murannoo qabaannee waan kana fuula dura itti fufsiifna jechuma malee, wanni nama yaachisu har'a nama meeqaatu dhufee nama meeqaatu hafeedha. Namni wal duraa booda dhufa. Ilmi namaa, xabiyaan namaa akkasi. Inni guyyaa duraa kana mirqaanullee ni jira. Akkuma walirra mirqaana qabu namni gariin ammoo xiqqoo bubbulee jiddutti, gariin ammoo boodarra ka dhufuu jira. Gaafa ka boodarraa sun dhufe, ka dura jarjaree dhufe sun jalaa bahuu eegala yeroo garii. Akka nama fixatee xumuree jalaa bahuu eegala. Wanni nu yaachisu wal qabannee waliin yaada akka amma har'aa kana waa'ee amantiitiif, waa'ee diiniif, amantii fi hubachuudhaaf, yoo dhaggeeffachuuf, yoo barachuuf hammam takka qophaawaa taanaa, hammam takka walitti dhufnee waan kana itti fufna jechuun kun hojii manaa isiniif haa ta'u. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa tanarratti nabi keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam jechiin tun isii dukkanooyte. Zamanni nabi Ciisaa fi nabi Muhammad jidduu jiru sallallahu alaihi wasallam gara amata 600 lakkaawwate. Jidduu tanatti banaan argamte. Nabiyyoota jidduutti adda fageenyi banaan argame. Jidduu tanaan namni seenaa san yoo diin san haarayoomsu jidduu tanatti waan hin argaminiif banaan tun argamte. Duniyaan gama dukkanaa fuula deebite. Amantirraa fagaachuun argame. Namoota muraasa warra kitaabni Tooraatii fi Injiil itti bu'e nama muraasa malee duniyaan gama malee ilaaltee zaabarra dukkanooyte. Arabas ta'e ajamis ta'e dukkantii hoggaa dachii hagooyte, dukkana san furmaata godhuuf, dukkana ummata hagooyte san dukkana san irraa saaquuf, wallaala dachii guute san deemsisuuf, shirkii yoo jallina namni Rabbi dhiisee waan biroo gabbaruu, waan ufii tolche, waan namni tolchee fi waan Rabbiin uume namni gabbaruu deeme, tawhiidni dagatame. Rakkoo san furuudhaaf, ummata dukkana san irraa baasuuf Rabbi nabi Muhammad erge sallallahu alaihi wasallam. Islaamummaadhaan, diin haqaatiin Rabbiin nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam erge jechuudha. Sansalanni ambiyoota gari qacello bareedaa hubadha. Sansalanni ambiyoota eega gaafa nabi Nuuh irraa eegale. Bara dheeraa amata kumaatamaan lakkaawamu kana ambiyaan ergaa Rabbii wal harkaa fuudhaa turan. Wal harkaa fuudhaa, hogga ambiyaan kuun dabre kuun bakka bu'aa, hogga kuun dabre kuun bakka bu'aa, Rabbiitu erga. Akkanumatti ufiin nabiyyiin ta'u namni lafaa ka'ee. Namni tokko haasawuma haasawee jecha nabiyyiin ta'u akka Islaamatti jecha. Haasawuma bareechitee jecha nabiyyummaan raabsii leenjiin argatanii miti. Ana qajeelloo hubadhaa, ijoollee tiyya. Raabsii koorsii wayii fudhatuudhaan yoo leenjii fudhatuudhaan argatanii mi nabiyyummaa. Nabiyyummaan raabsii Rabbiiti. Kennaa Rabbiiti. Abbaa fedheef gabroottan isaa keessaa filee Rabbiin nabiyyummaa namaa kenna. Nabiyyummaan suni aakhira kan goolabame Nabi Muhammad irra goolabamte sallallahu alaihi wasallam. Kennaan nabiyyummaa ta Rabbi biraa kennamtu sun quxisuun nabiyyoota sanii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuuh irraa kaafne Iisallee dabalatee Nabi Muhammad irratti goolabamte. Laa nabiyya ba'dii je Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na booda nabiyyiin hin jiru. Isaan booda hayyoota ilmiidhaa sahaabarraa isaan warra sharrake, taabiciyyoota warra sahaabaa sanitti aane, warra immoo isaanitti aane, hanga guyyaa har'aa gahutti diin yoo amantii wal harkaa fuudhinsaan ulamaa'iin. Bakka san bu'anii ulamaa'iin warasatul anbiyaa'i jedhanii, ulamaa'iin nabiyyootaami. Nabiyyootaami. Warra waahii itti godhamtu siimi nu biratti nuti. Qajeelatu hubadhaatu. Nama tokko ka ergaa Nabi Muhammad san dabarsu jechuudha sallallahu alaihi wasallam. Waan sansalataan wal qabataa dhufe san ka ummataa dabarsu jechuudha ulamaa'iin nu biratti. Ulfina isaaniin malu qaban, waan addatti kophatti wahyiin itti godhamaa deemu. Qaceelfamni ammuma itti bu'aa deemuumi. Karaa bahe irra namaan deeman. Karaa dur tolfame. Karaa sahaabaan tolche. Karaa Nabi Muhammad tolche san, ka sahaabaan irraa dhaale san, ka warri itti aanu dhaale san, ulamaa'iin karuma san ummatatti garsiisa. Karaa san irratti ummanni akka deemu. Gama ufiitiimi ka yaamu. Gama sagantaa ufiitiimi. Gama Rabbii yaama hoggaa yaamu. Kophatti an amma karaa odoon gad deemu karaa irratti Rabbiin natti lallabee na dubbisee ijoollee tanaan akkana ji'i jee, waan an akkas ji'uu miti. Falfalaw. Akkanaan qajeellotu hubadha akka hin gowwoomne isin. Kunummaa waan abbaan fedhe ji'uu danda'u. Yoo Rabbi sodaatuu baate kanaa olillee jechuu dandeenya. Manuma kiyya irraa barareetiin as bu'e jechuullee dandeessa. Osoo miilan lafa jiru. Kuni yoo Rabbi sodaa baate waan fedhe ji'uu dandeessa. Naman salaanne fi namuman saalfanneef dachiin bal'oodha. Namni salaanne fi namni saalfanne dachiin isaa bal'oo. Namni salaanne bakka fedhe ta'a. Jiidhan eeggatu, bakka qoortu hin eeggatu, huccuun na najifamas hin jiru, bakka fedhe ta'a. Dachiin isaa bal'oo. Namni hin saalfannes dachiin isaa bal'oo. Waan fedhe ji'uu danda'a. Hin saalfatu. Hin qaanfatu. Islaamummaan diin kana Nabi Muhammad booda sallallahu alaihi wasallam nabiyyiin tokko kan jirre, ulamaa'onni gama Rabbii nama yaaman. Gama karaa Nabi Muhammad sanirra namni akka hordofu yaaman. Akka namni Rabbii ufii gabbaru yaaman. Sagantaa wayiitiin gama Allaahatti namni akka Rabbii ufitti hiriiree isaa fi Rabbi jidduu tolfatee, tawbas gamuma Rabbii isaa tawbatee, odoo nam tokko jidduu tana seenuu hin dandeenye. Tawbaa namni namaan galchuu beeku nuti nu biratti namatti fiddee namni siin galchu, namnis namarraan tawbatu, abbaa tawbata eenyutti Rabbii isatti himullee barbaachisu, hojii waan balleessillee akkanan dogoggoree akkanan godhe jee namni dhufee biratti himu hin jiru. Dogoggora isaa eega beekee bakkuma jiruun Rabbii isatti tawbaa deebi'a. Rabbii fi gabroota jidduu bakka bu'aan tokko ka jidduu kanatti ramadame, Rabbii fi ummata walitti fiduuf ka ramadame jiru. Yoo karaa garsiisuu taate, barsiisuu taate qofa malee, isarra ka karaan ba'u, anarra malee karaan hin ba'u ka jiru jidduu tana hin jiru akka Islaamatti. Diin kana fidee dhufe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambiyummaa ulfina yoo maaragii waan jedhan. Rabbiin kennaa ture sun Nabi Muhammad irra dhaabbate sallallahu alaihi wasallam. Wani nabiyyummaa jedha. Akkanatti amana namni muslimaa tokko, Nabi Muhammad booda nabiyyii jira jedhee yoo amane amantii isaa rakkoo qabdi. Aqiidaa tokko. Nabi Muhammad booda nabiyyiin hin jiru sallallahu alaihi wasallam. Nabiin kan nutti dhufe sansalata karaa ambiyootaa san dhaalee. Diin ambiyoonni Nabi Nuuh irraa kaafnee bara dheeraa kan ummata ittiin dhufanii fi diin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam quxisuun ambiyootaa kun ummata ittiin dhufe garaagarummaan isaa waa muraasa. Bu'urri diin kanaa tokko, Islaamummaadha. Islaamummaan diin ambiyootaatii beektu. Islaamummaan diin Nabi Muhammad qofaami. Islaamummaan diin ambiyootaati. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إبراهيم، ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب. Ibraahim, Nabi Ibraahim, namu Ibraahim ni faarsaa beeku. Amantiin hundi Ibraahim ni jaalatti. Inumaa namni gariin gara amantii teenyaati jee hagama ofii harkisuu fedhullee ni jira. Rabbiin ammoo maa kaana Ibraahimu yahuudiyyan walaa nasraaniyyan walaakin kaana haniifan musliman. Nabi Ibraahim Yahuudallee mi, Nasaarallee mi, Kiristaanallee mi, Nabi Muhammad, Nabi Ibraahim. Muslima jee Rabbiin. Kunoo Nabi Ibraahim Muslima jedhanii bara. Islaamummaan bifa kanaan bal'isanii yoo galaalan, Nabi Ibraahim ilmaan san dhaame. Yaaquubilleen dhaamsa godhe. Yaa ilmaan kiyya, Islaamummaa Rabbiitu diin godhee isinii file, falaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun jedheen. Hadaraa, Islaamummaa irratti malee akka hin duune. Tami Islaamummaan sun? Islaamummaan diin Nabi Muhammad qoftiin ittiin dhufee miti wanni jennuuf kanaaf. Ija teessan bal'isaa ka jennutti. Qalbii teessanis bal'isaa. Barnoota keessanis bal'isaa. Diin Ibraahimi ka Yaaquubis, Yaaquub abbaa Israa'elii beeku. Yaaquub abbaa Israa'el. Muslima ture inni. Nabi Muusaan waan minal muslimiin jechaa ture. Ani muslima jaa Nabi Muusaan. Islaamummaa tanaatu maal jechuu hiikkansi? Al-istislaamu lillah. Rabbiif oggoluu waan jedhan, Rabbiif gajjuu, Rabbiif buluu jechuudha. Namni Rabbiif hin bulin ambiyaa ta'e wayi jira? Namni Rabbii isatti hin bulin, Rabbiif hin ajajamin, ambiyaa Rabbii ta'e, namni Rabbiif hin ajajamne, ajaja Rabbii jalatti hin bulle wayi jira? Maal jedhan? Hin jiru. Isan maal jechuudha? Ambiyaan sun muslima jechuudha. Istislaam li awaamirillah. Ajaja Rabbiitiif butamuu, ajaja Rabbii jala hoogganamuu, ajaja Rabbii jala deemuu. Isa gabbaruudhaan, ibaadaa isaa taasisuudhaan Rabbi jala deemuu. Waan Rabbi malee gabbaramurraa fagaatuu jechuudha. Waan namni namtolchee ta'us, waan Rabbi uumee ta'us, wanni gabbaramu duniyaarra hanga sumaa beeku. Tuun namtolchee, tuun waan Rabbiin uume, uumama, aduu, ji'a, dachii, tulluu, malkaa, odaa, gaara, tulluu, kunina uumaa Rabbii jedhee kun. Kanuma kanaami uumama. Waan namni harkaan tolfatu jira, ashangulliitiin hundi Hindii tana keessa bal'iftee yoo ilaalte, ashangulliituma namni tolche. Qaama qabduus inumaa gariin suuraa dubartiirra tolfamti. Saboo Rabbiin dubartiidha. Gariin suuraa dubartii, gariin suuraa fardaa, gariin suuraa jaldeessi. Wanni hin gabbaramin hin jiru beeku. Jaldeessi, karkarroon, booyi hundi biyya tana keessa gabbarama. Loon, horiin. Loonis gabbaramaadha. Akka gaariitti ulfina guddaa qaba loon. Hin qalamu biyya tana Hindii kana keessa, amantii garii keessa loon ni gabbarama. Loon hin qalamu, foon hin nyaatu jedhu sun foonuma waan jedhu. Lannahu loon kabajamaadha. Waa dura kaanii yoo inni waa fuunfate akka waan barakatti ilaalama, horiin uf hin beeku. Tuttuqanii leenjisanii akka waan san tuquuf, yoo miila dura kaatanii akka inni miilan tuqu godhanii, horiin sun yoo miilan si tuqee barakaa argattee jirta. Waan kun uumaa Rabbii jedhanii. Uumaan hin gabbaramu, uumamni hin gabbaramu, bismillah. Ka waan san uume Allaha gabbarama. Wal khuluusu min ashirki, waan Rabbii achitti gabbaramurraa qulqullaa'uu, kana bu'urri amantii tanaati. Ummanni kun wanni adda isa taasisu, ummanni kun Allaha tokkicha gabbara. Diin kun ammoo, Allaha qofa gabbaruun kun diinul anbiyaa jedhanii. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam ambiyaan oolaadu allaatiin jedhan. Ogaa barsiisa godha. Ambiyaan akka ilmaan masaanuuti. Abbaan isaanii tokko, haati adda adda jedhu. Ijoollee haati lama, abbaan lama. Baadiyyaa ni beektanii, jaartii lama, sadii namni qabaame. Katiba namuu magaalaa kanaa sodaa eegale malee namni akkas ture. Ilmaan kun abbaa tokko, haati adda adda. Garaagarummaan ijoollee sanii maali? Garaagarummaan ijoollee sanii garaagarummaan umaa takkaatu hin jiru. Haadhaatu adda adda qofa malee ijoollee abbaa tokkooti jechuudha. Ambiyaan akkana jedha. Diinuhum waahid. Diin ambiyootaa tokko jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diin Allah tokkicha gabbaruudha, Rabbiif buluu kana. Anama gabbaruutii fi wal gabbaruutii mi. Ambiyaan Rabbii itti amanama malee hin gabbaramu. Ni beektanii waan jiru. Ambiyaa itti amanta, namni kun nabiyyii Rabbii, Rabbiitu isa erge gama ummataa, ergaa takka ummataan gahi jedhee, Rabbiin nama kanaaf ulfina kennee, kabajaa isaa kennee, ergaa ufii waan silaa ummatatti dabarsuu barbaadu san nabiyyicha kana dabarsee, wahyii karaa Jibriiliiti. Akkanuma taa'eetiif nabiyyiin isii beeku. Wanni qajeelloo beekuu qabu. Nabiyyiin akkanuma harka marateetii mi wahyii kan fide. Malaayikaa ambiyaa kanatti wahyii itti geessu Rabbiin godhe subhaanahu wa ta'ala, Jibriil jedhanii. Anbiyaa hunda wahyii itti fidaa ture. Waan silaa Rabbiin anbiyicha kana ajajuu fedhu san itti fida. Karaa kanaan anbiyaa kanatti hoggaa amannu akkanatti amanna. Malee anbiyicha kana hin gabbarru. Iisaa nabiyyii Rabbii ta'uu amanna nuti. Akkuma Muusaa, akkuma Suleymaan, akkuma Daawuud, akkuma nabiyyii biroo, akkuma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii kitaaba Injiil jedhan fudhatee ummatatti dhufe jechuudha. Akka amma itti ibsamu kanaami baabaa keenya. Ergaan isaatuu gawaabdu banii Israa'el qofaafi. Ergaa intarnaashinaalii miti. Idilatti hubadhu. Hoggaa hangafni doofe quxisuutu karra dhaalaa jedhama. Hangafni hogga doofe. Hangafni warra tokkoo yogga doofaa ta'e karra warraa san eenyu dhaala? Quxisuu dhaalaa jedhama. Yogguu nuti doofaa taane namni tokko amantiin teenya international nuun jee. Banii Israa'el qofatti ergame. Namni ergaan isaa international duniyaa wal geesse anbiyaa keessa Nabi Muhammad qofa sallallahu alaihi wasallam. وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة وبعثت إلى الناس عامة جاء النبي صلى الله عليه وسلم. Anbiyoonni na dura dabre hundi ummata ofitti saba ofitti ergamaa ture. Afaan saba saniitiin saba ufitti ergamaa ture. Ani immoo duniyaa guutufin ergame jedhan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Duniyaa guutufin ergame jedhan. Kana amanaa deemna nuti. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amantiin inni ittiin dhufe amantii Islaama jedhamu. Tanuma sansalanni isiidhaa, haanni funyoon isiidhaa, funyoo anbiyootaa ta durii wajji walitti hidhaa taate, kitaaba isa dura jiru dhugo'oomsaadhaa, waan Rabbiin isaa kenne isa barsiise ummata barsiisaa nabiyyii ture, nabiyyii khaatimul anbiyaa, quxisuu anbiyootaa jennee amanna. Kuni afaaniin osoo hin ta'in, yoo fafakkeessuun osoo hin ta'in, ragaa qabatamaa Qur'aana lafa taa'u, hadiisa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka lafa taa'u qabanneet akkasitti deemna. Ifaadha jechuun wanni kun dhoysaan hin jiru bakka kana. Islaamummaa wanni qaceelloo hubatuu qabdan. Islaamummaa keessa iccitiin kophaa hin jirtu. Iccitiin addaa ta sheekkotiin qofti beeku. Iccitiin addaa ta imaamni masgiidaa qofti beeku. Iccitiin addaa ta darasoonni qofti beeku. Yoo namni muraasni beeku shari'aa Islaamaa keessa hin jirtu. Kana qaceelloo qalbii keessanii fudhadha. Iccitii addaa hin qabu. Masgiidni kanuma isin agartan kana. Wanni girdoo itti hidhanii kophatti asii oliin namni ummanni bal'aan dabruu hin danda'u. Asii ol warra eebbifame yoo wanni qofaa dabra. Wanni akkasitti daangaa godhamu tokkollee Islaamaa keessa. Ifaadha. Wanni sobaa fi diin adiidha. Guyyaa adii sii taatutti amanta amanuu baattu ni dhiiftu. Wanni sobanis wanni jallisanis hin jiru bakka kana. Dhugaa takka ta Rabbi biraa dhufte ta jallisuu hin taane abbaan isaa taate akkasuma jala deemu jallisuu kan dandeenye. Eenyu kun? Tika Rabbiiti. Innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu lahaafizuun. Qur'aana kana diin kana anaatu buuse anaa tiiysa jedha. Tika isaa abbaa fedhe itti hin dhiifne Rabbiin ufiif qaba. Abbummaan fedhe duniyaa tanarraa hanga fedhe lallabu, hanga fedhe iyyu, hanga fedhe amantii tana jallisuu hin danda'u. Harfii qubee tana amantii diin guddaa uume qubee takka Qur'aana keessa. Alif yoo feete laam, yoo feete waaw, yoo feete baa abbaa fedhe jijjiiruu hin danda'u. Hayyoota dhiira beektotii waan kanaa qaba. Namni shari'aan isaa Qur'aanni isaa haffazamu duniyaa tana keessatti Islaama malee hin jiru. Mee jechuma muraasa tokko namni amantii fedhe qabu haffazee suuraa takka dhaabbatee namarra qara'u abbuma fedhe fiduu hin dandeessu. Kitaaba haffazamuu miti. Waan harki namaa keessa gale gariinsi haffazuun taatu abadan. Quraana laali ati ijoollee xixiqqoon tun amma haafiz al-Quraan as keessa jiraachuu mala. Quraanni kun odoo waraqaan tun duniyaa gubbaa dhabamteehu Quraanni kun qoma dhiiraa gubbaa jira. Fi suduuri alladhiina uutul ilma. Tika Rabbi jechuun akkas. Fi suduuri alladhiina uutul ilma. Qoma dhiiraa warra beekumsa qabu qoma san keessatti tiifama. Tika kanaan Rabbiin bara dheeraa cubbuu fi rakkoon adda addaa turte keessatti amantiin kana hunda bira dabruu dandeessu. Haqa waan taateef jechuudha. Faca'iinsi siidhaa biyya tana keessa biyyuma duniyaa guutuu tan Afrika irraa kaasi Aasiyaan amantiin tun duulli isiin namarratti gootee biyya takka gubdee takka cabsitee takka saamtee nama islaamessite. Seenaa takka keessa illee hin jiru. Duulli muraasni biyya Misraa, biyya Iraaq, biyya Iiraan, biyyoota kana keessa taasifamaa ture. Gaafuma Nabi Muhammad irraa kaafnee sallallahu alaihi wasallam ilaa gaafa Umarii fi Usmaan gahuun namni 400 illee hin duune duula san keessatti. Gaafa Nabi irraa kaasee ilaa Umar gahuun jaarraa dila kana duulli taasifame yoo jiraate biyya san namni 400 illee keessatti hin duune. Lola aalamaa keessatti nama meeqaa du'e? Lola tokko, lola aalamaa ka duraa keessatti nama meeqaa du'e? Diin kan bal'ate jaalalaan, barsiisaan, duulli Afrikaa tanatti amantiif taasifame. Mee seenaa qaraa isin dubbisa. Biyya tam keessa duulli taasifame, duulli amantii ka jedhan hin jiru. Yeroo garii sobaa waan garii dhugaan seenu. Naggaaduma biyya keessa naggadaa dhuftu faa biyya Itoophiyaa tana Afrikaa kana gaafa Afrikaa kana keessa hoo gaafa Afrikaa kana. Naggaadee Arabaa ta Yaman ta naggadaaf Itoophiyaa fi Keeniyaa, Jabuuti, Somaalee biyya kana naggadaaf facaatetu amantii qabatee dhufe. Du'aanni ciccimaan ulamaa'iin akkasi dhufellee ni takka taabee warruma kana keessa warra hojiif dhiibamaa dhufe kana keessa biyya tana keessa amantiin dhufe. Duru gaafadha hono Haile Sillaaseen oduu yaasin dura hamaa manni Arabaa biyya tana keessa guutuu ture. Magaalota biyya sana hunda Arabaan dhaabe. Arabaa itti naggadaa ture. Warruma saniitu diin kana gariin ba'atee fidee ummata oollaa isaa jiruuf raabse. Jaalalaa fi kabajaa fi ulfina inni qabuuni ummata irraa ummata dabraa ture. Ka biroo dhiibbaa yoo humna takka ta isa dhiibdu Rabbiin diin kana boodatti godhe. Humna namaa guddoo akkasillee miti. Laali duniyaa tana diin namni maallaqa baasaa jiru silaa akka gaariitti halkanii guyyaa maallaqni bahaa jiru. Ka hayyoonni gad taa'ee irra dalagaa jiru. Silaa islaamummaa dhaabe ka biroo. Akkana wajjin ammoo ka amnitti isaa biyya keessa deemaa jirtu kami guutuu duniyaa kana Awurooppaas ta'ee Ameerikaas ta'ee guutuma biyyaa amantiin liqimsaa deemaa jirtu amantiin duniyaa qaraa isin barattootaa miti dubbisaa.